السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، obboleeyyan kiyya, gorsa gabaabaa tokkoon qabaa. Gorsi gabaabaan kuni wanni itti fuulleeffatu waa sadii. Waa sadeen: amantaa, dhugaa, jaalala. Yoo amantaa fi dhugaa fi jaalala ifirraa arganne ni bilisoomnaa. Hin mamina, ni bilisoomna, wallaahi ni bilisoomna. Waa sadeen kana ifirraa argachuu dhagamu. Amantaan jabduudha. Wal amanuun akkuma Oromoon jettu, haati hamtuun intala, haati hamtuun intala amantuu jetti Oromoon. Akkana jechuun namni ifi hin amanamne nama amanuu jechuudha. Namni ifi dhugaan dubbanne nama dhugoomsuu jechuudha. Namni ifi nama hin jaalanne hin jaalatamu jechuudha. Obboleeyyan kiyya, jecha sadeen kana mee jecha Rabbiitii fi tabaaraka wa ta'aala, jecha Rasuulaatiin laalla yoo Rabbi nu kenne. بس هدي دي اسمه. Kan duraa kan jenne amaanaadha. Siin sossoba. أكيد ربي تبارك وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أكد ربي تبارك وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض. Namammaa asoo kana. أمانة dachii fi samii finneeta Rabbii tabaaraka wa ta'aala. Akkasuma gaarranii irrallee finneeta. Wanni Rabbiin irra fineef dirqama osoo hin ta'in gartee amaanaa kana fudhattanii kan inni gartee dhaabbattanii taate galata qabdanii, yoo amaanaa kanaan hin dhaabbatin ammoo ni qixaaxamtanii jechuudha. Kana jechuun kanarra Magarsaa xiqqaa. Didaniidha. Diddaan isaan didanii yoo inni amaanaa kana fuune, amaanaa kana geggeessinee galata argachuun nutti ulfaatuu ni mala. Amaanaa kanarraa dogoggorree qixaaxa argachuudha sodaannaa jechuudha didan jechuudha. Kanarratti Rabbii tabaaraka wa ta'aala وأشفقن منها, isaanirraa dhiifneeja gartee tola isaaniiti. Isaanirraa dhiifne. وحملها إنه كان ظلوما جهولا. Ifmiide maal irratti ifmiide? Namichi gartee amaanaa sana fudhatee fudhanne gaafa Sagantaa sagantaarraa bu'ee namni biraa hanga isaan namaaf Ijoollee biraa eegi, ijoollee qottee lafa. قالوا بلى. Waggaa gartee dhugaa ati Rabbii keenyaa jedhanii gaafa san fudhatante amaanaa kanatti. Kanaafuu ilmi namaa gartee إنه كان ظلوما جهولا, inni gartee amaanaa san dhiisee gartee amaanaa san geggeessi ifmiilee jechuudha. Maaliif qixaaxaatu isa eeggata? Kanaafuu gartee wallaahi osoo nuti beekne ilmi namaa gartee amaanaa sanaan dhaabbata. Amaanaan guddoon amaanaa gartee diin jechuudha. Amaanaa diin namni gartee Rabbiin diin Islaamaa itti kennate nama jaalatee Islaama godhe Rabbiin. Namni Rabbiin gartee diin Islaamaa itti kennate amaanaa kana geggeessuu qaba. Akkasuma Rabbiin kitaaba isaa keessatti tabaaraka wa ta'aala akka jiru: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها. Rabbiin gartee isin ajaja kan gartee amaanaa kana gara warra isii deebiftanii. Amaanuma cufa yoo namni amaanaa si kennatee waa si bira haayyatee amaanaa san deebisuufi, amaanaa si kennatee yoo si wajji haasawee haasawa isaa san jabeessuufi osoo inni isa jalaan facaafnetti jechuudha. Amaanaa akka jabeessinuuf Rabbiin akkanatti nu ajaja jechuudha. Kanaaf gartee egaa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaaditu عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي ربي يأتيه آية المنافق فكين قد ملتون منافقة ثلاثة سديجة منافقة جتون أكجا العلماء ولا قد يوني منافق قد أبدانكم نفاق لنا نفاق قد أكبر نفاق الأصغر يوجد نفاق الأكبر ولا قد أمنتا ضيفته أمنتا قد ألباسه أمنتا ألباسه كفري ضيفته جتون warra amantaa ol baasee kufrii dhoyfatu jechuudha. Kan garaan isaa hanii keessa kufriidhaati gubbaadhaan amantaa haasawan jechuudha. Kana munaafiqa jechuun mallattoon isaanii sadii hija. Kun gartee nifaaqummaa gartee diin irraa nama baasu. Kan amma dubbachuu deemu kuni gartee la'alla nifaaqummaa gartee diin irraa nama baasu kuni. Kanaafuu gartee alaamaan gartee munaafiqaa sadii hija. Sadeen kanarraa idaa haddata yoo sitti haasawu كذب نخجبا على النبي عليه الصلاة والسلام. أنا نجي راتبنا أمانة ربي كبار. قلت نخجبا خجبا ربي ما برا. يوني في قلت بكنيا إذا حدث كذب وإذا وعد يوني في بلم أخلف نتيجة بلم نتيجة وإذا اؤتمن خان يوني في أمانة ني كناجا أمانتي سنقلت ني كناجا أمانتي سن ديجا جتو. أنا لا تقول نبي ربي رواية من وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم وصوم الله صومه نجلي صلاته أن مسلم يجتو الله همته إني منافقا. حديث من نبي ربي عليه الصلاة والسلام يأتيه من كن فيه أربع كان منافقا خالصا ومن كن فيه خصلة منها كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. لم يقرأ وأبو أبو وقرأ إني منافق مراجع وأفرز يو خنجته وأفرز لنا قليلا منه منافق ما كيسنا جواز الإسودة أفرز لنا إذا حدث كذب وإذا اؤتمن خان وإذا وعد أخلف وإذا خاصم فجر. يوني في قرأ خنجته ومتهز دان كذب رجعته دان كذب رجعته الجباز نمرة هاي وأنت نمرة توقع دان كذب رجعته أكل يا نبي ربي أنا قلت ربي جزاه عبره ورا أمن ربنا عبر ورا الأمن خيف أمن خسب في أمنه والجنجرة ربنا عبر ربنا عبر أمانة على وأنا ما اليوم أنا قلت أمانة قبل مجال ولي تتوقع من تكلم من جلبي أنا لو كان قبل قلت لما قال دوغا قلت ربي تبارك وتعالى كتاب زاد ستي أكيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا ولد ربي تأمن ربي صداتا عشان ممكن ربي يا ولد ربي تأمن ربي صداتا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ربي صداتا تعالى وبدوجه مجاهد أكسم ربي تبارك وتعالى أكرمته فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. وصوني ربي دوبومسني وصوني ربي دوبومسني نيغابلومني ربي نبي سومزابي خنيسني أورورا نبي سومني جاهز آية وليكم ساكس ولو صدقوا الله لكان خيرا لهم. وصوني ربي دوبومسني سنتو إساني بالرجع على أجل أبدو كنتي في ثم أنا أتذكر ربي ثم أنت تقول لي نجيب جدول ربي ثم أنت ربي تبارك وتعالى كتاب ساكس يأكله اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. يا رب ربي وجهه يا رب هركبه mootummaan nama feeteef kennita nama feeteef roofeessa nama feete humna gooteetii gargaarta nama feete galtee xiqqeessitee salphiftaa jechuudha rabbiin akkana. Nuti yoo nuyi kanatti amannee yoo rabbii keenya wal qaban yoo rabbii keenya jabeeffanne rabbii izzaa nu godhee humna nu godhee nu bilisoomse shakkii wanni irraa gartee manni akka illee kun jirtu jechuudha. Kana gartee egaa أكيد النبي ربي عليه الصلاة والسلام عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الصدق يهدي إلى البر وقال قال ولا ما قال وإن البر قال قسمة اللمو يهدي إلى الجنة قال جنة ما قال وأن الرجل قربان وقال لا يسقط تبدل حتى يكتب عند الله صديقا هكذا قبلت وقوم. Dubbataadha jechuun barreeffamtuutti jechuudha. وإن الكذب فجنه أمه يأتي إلى الفجور قال لك دانقا بنزاد المرأة وإلى الفجور دانقا بن أمه أمري بزدون يهدي إلى النار قال لك بداية نموه. وإن الرجل قربان توكو لا يكذب الخجبة حتى يكتب عند الله كذابا حقا خجبة خجب سما جتور ربي رب برو متفق عليه. تصدق جالس جنة تصدق أكيد ربي تبارك وتعالى محمد رسول الله صلى الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد يجي رسول الله عليه الصلاة والسلام ورئيس وجه جدا جرت بدون ثاني جرت والجالة ولا كافرة جرت الفات وبيجي كافرة مسجد. أكيد ربي تبارك وتعالى الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. قلت وربي قلت إسان قلت قال قلت مدينة تقابل بدل مدينة إسان مجنون إسان كان رجالا رجالا. نبي ربي عليه الصلاة والسلام يعني عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة من كن فيه وجد فيهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما أن يحب الرجل غربته بجالته akkasuma gartee وأن يكره gartee jibbuudha أن يعود إلى الكفر كما كفر jibbuudha كما يكره أن يقذف في النار akkuma gartee gama gartee kufri deebi'u jibbuudha jaa asuma irratti irraa bu'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. شكرا تفضل. مسمتنا بتيسا خبزة. خالتي آسمان nama keenya tokkotu dhaamsaa isinii qabaa jedha. Akka gartee naasimattas akka naasimattas dhiifama wajjin Yusuf Awwal akka jirtu baay'ee taphata. Simata. Amile Amile lugar saya Amudra, ini zaman, kamu